negatiiva lama afi dhugaa suba hamma makka ta'e beekudha xaa ka goone kirskroye square jechuudha yoo naannawaa barbaadna akkan jirtu hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Lernejo chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe share like tolcha gaaffii yaada qabaatan garaa koomentiidhaan na gaafachuu ni dandeessu barattoonni hedduu gaaffii na gaafataa turtanii anis gaaffii keessan dhagge kunooti viidiyoo haaraadhaan dhufee jira kaaftaa torbaffaas keessa nuuf makaa hojjadhottanii akkuma san kunooti kaaftaa torbaffaa keessa makee jira hanga xumuraatti qofa na waltaan turasanii jechuun nama barbaada kallattiidhaan gara viidiyoo barnoota keenyatti haa ceenu gaaffii tokkoffaa tuuta furmaataa gati sirrii 4 hir'isuu 8 walqixa 16 kan ta'e kam ta'edha so haa barbaannume 4 gati sirrii 4 hir'isuu meeqa 8 eeshi walqixa meeqa 10 fi 6 so amma kanaan dura akka baratan gaaffiin kamiyyuu yookaan gaaffii yoo gaafatamne gati sirrii keessaan poozitiivan ba'a amma kun ammoo negatiiva waan gaafatamne kallattii poozitiivan hin ba'u sababni isaa gatii xaatu jira gatii xaa erga arganneen booddedha poozitiivanis kabaasuu dandeenya jechuudha amma gatii xaa barbaadu kallattiidha isuma kana fudhanna gara alaatti baasa 4 xaa hir'isuu meeqa 8 walqixa meeqa 10 fi 6 jechuudha karaa lamaadha barbaadu yookaan inneeti 4 xaa hir'isuu 8 walqixa negatiiva meeqa 16 negatiiva itti kennee jechuudha sababni isaa tokko poozitiivan ba'a tokko ammoo maani ba'a negatiivan ba'a jechuudha poozitiivan ba'a negatiiva ammoo poozitiivan ba'a jechuudha so kana waan akka nu dhugoomsuudha asdee kana negatiiva tolchine jechuudha so haa barbaannu amma isa jalqabaa kana haa barbaannu 4 xaa hir'isuu 8 walqixa 16ti so maan tolchina 4 xaa hir'isuu 8 iddoo wada iddoo kana poozitiivadha iddoo kana poozitiiva negatiiva waan ta'eef iddoo kana maan ta'a poozitiiva ta'a sababni isaa negatiiv 8 iddoo 8 0 waan ta'uuf jechuudha 16 iddoo meeqa 8 jechuudha kun badeera meeqa ta'a 20 fi 4 ta'a iddoo kana maan qannaa 4 xaa qannaa jechuudha xaa kana qofaatti misisa jala 4 jechuu gama lachuudhaan 4 hin bada gatiin xaan kenna meeqadha 6 jechuudha so amma isa lammaffaa irraa dabar isa tokkoffaa arganneerra eeshi 4 xaa hir'isuu 8 walqixa meeqadha negatiiva 16 dha amma lakkuma jalqabaa tolchina 4 xaa hir'isuu 8 iddoo meeqa 8 walqixa negatiiva 16 iddoo meeqa 8 so maanta negatiiva 8 tu nu hafa jechuudha iddoo kana maan qanna 4 xaa kannaa jechuudha 4 xaa tu jira jechuudha kun badeera jechuudha so xaa kana qofaatti hambisiisa jala meeqa jenna 4 jala 4 jenna so 4 dhaan badaa ishi negatiiva 8 4 dhafoo hirru meeqa ta'a negatiiva 2 jechuudha so gatiin xaan kennaa jechuudha negatiiva 2 yookaan poozitiiva meeqa jenneera 6 jenneera jechuudha isaa kana lamaan ta'uu danda'a jechuudha amma erga gatii xaa arganneeni haa mirkaneessinure eeshi gati sirrii 4 xaa hir'isuu meeqa jenneera 8 walqixa meeqa 16 jenneera so jalqaba 6 mooti arganneera poozitiiva jechuudha eeshi 4 6 jenna hir'isuu meeqa 8 jenna walqixa meeqa 10 fi 6 jechuudha eeshi 4 baay'isuu 6 meeqadha 20 fi 4 24 hir'isuu 8 gati sirrii walqixa meeqa 16 jechuudha
Iddaan afurraa saddeet warqisu meeqa ta'a? 16 ta'a. Gati sirrii wal qixa 16. Gati sirrii keessaan 16 ba'u meeqaan? 16 ba'a jechuudha. Positive 16. Inni lammaffaan gatiidhaa meeqa arganne? Negatiiva meeqa arganne? Negatiiva 2 arganneerra. So maal tolchina? Gati sirrii afur gatiidhaa meeqadha? Negatiiva 10 negatiiva 2 jechuudha. Negatiiva 2 hir'isu meeqa? 8 jenneerra. So gati sirrii wal qixa meeqa jennaa? 10 fi 6 jenna jechuudha. So afur baay'isu negatiiva 2 meeqa ta'a? Negatiiva 8 ta'a. Negatiiva 8 hir'isu negatiiva 8 so wal qixa meeqa? 16 jechuudha. Negatiiva 8 fi negatiiva 8 meeqa ta'a? Negatiiva 16 ta'a jechuudha. Negatiiva 16. Amma iddoo kana meeqaan positiiva 16tu 10 positiiva 16 iddoo kana ammoo negatiiva 16 ammoo meeqaan ba'a? Positiiva 16 ba'a jechuudha gati sirrii keessa. So 16 wal qixa 16 jechuudha. So deebiin keenya sirriidha jechuudha. Amma deemnee filannoo keessatti haa mirkaneeffannu jechuudha. A 2 fi 6 sirriidha ree? Negatiiva 2 fi positiiva 6 argan sirrii miti. B negatiiva 2 fi positiiva meeqa? 6 jechuudha. Deebiin isa baarratti argamudha jechuudha. Kaan ammoo kallattiin sirrii akka taane hin beekna jechuudha. Gaaffii inni lammaffaa. Rogafreen cimdii rogooti waliif fuullee ta'an tokko qofti wal tarree ta'an bakka duwwaa jedhama. Guyyaa darbellee waa'ee kana irratti hundoonne hojjannee turre. Rogafreen cimdii rogoota waliif fuullee ta'an tokko qofti maal ta'an? Wal tarree ta'an. Kaan ammoo wal tarree kan hin ta'ini kan wal qaxxaamuranii jechuun for example akkaataa kanatti kaasna. Osoo tolchineeti ilaala. Amma kun fakkeenya tiraapizeemiyaa fudhannu. Amma akkuma argitan kana amma rogi kanaa fi isa kana jechuudha. Isa gubbaa jechuudha. Halluu jijjiiraa qaba. Roga kun isa kanaa fi inni kun wal tarreedha. Garuu kun maadha? Wal tarree kan hin ta'in jechuudha. Wal qaxxaamuraa jechuudha. So kun maadha? Tiraapizeemii jechuudha. Deebiin isa kanaadha jechuudha. Isa baarratti jirudha jechuudha. Qormaata xumuraa simistera irratti bahe gaaffiin 60 keessaa tokkorraa 4 dhugaa yookaan soba yoo ta'e gaaffiin akaakuu biroo meeqa ta'a jechuudha. So tokko meeqattu bahe gaaffiin 60mattu bahe. 60mattu bahe gaaffiin kan bahe 60dha. Gaaffiin bahe 60dha. Keessanii tokkorraa 4 maalidha inni irra dhugaa soba. Tokkorraa 4 maalidha? Dhugaa soba. So gaaffii akaakuu biroo meeqadha? So maan tolchina? Amma kun gaaffii dhugaa soba hammam akka ta'e beekuudhaaf xaafa goone. Kiriskiroosin meeqa ta'a? 60 ta'a wal qixa. Xaabaa isa 4 meeqa ta'a? 4 xaa ta'a jechuudha. So gatii xaa argatudha jala 4 jala 4 jechuudha. 4 hin badaa 60 4 dhafoo yeroo gatiin xaan kenna meeqa ta'a? 15 ta'a jechuudha. So 15 ta'e 60 irraadhaan 15 warqisne meeqa ta'a? 40 fi 5 ta'a jechuudha. Gaaffiin akaakuu biroo meeqadha? 40 fi 5dha jechuudha. Kan biroo kan hafan jechuudha. Isa baarratti jirudha jechuudha deebiin. Isa aarratti jiru. Isa baarratti sun ta'an isa aarratti jirudha deebiin jechuudha. Ishi kan biroo ammoo maal jedha? Gaaffiin inni afuraffaa ammoo rogsadeen abaacaan walqixa rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e waa'ee rogsadoota wal fakkaatoo lamaan kanaa ilaalchisee kan sirrii hin taane kame jechuudha. Gaaffii isa afuraffaa haa dalagnu. Gaaffii afuraffaan immoo maal jedha? Rogsadeen abaacaan walitti galoo rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e waa'ee rogsadoota wal fakkaatoo lamaan kanaa ilaalchisee kan sirrii hin taane kamedha. So rogi abaan fakkeenyaaf haa barreeffamu. Rogsadeen abaacaan walitti galoo yookaan walitti dhufoo rogsadee
daa faa yoo ta'e kan armaan gadii kamittuu sirrii miteedha. So amma jalqaba rogoota walitti dhufoo taane haa baafan. Rogi aabaan hubadha. Rogi aabaan walitti dhufoo roga maaliiti? Daa'eeti. Roga daa'eetitti kanan dagatiin mallattoo kana. Eeshi tokkoffaa. Lammaffaan immoo rogi baacaan walitti dhufoo roga maaliiti? Roga eeffaati. Roga eeffaati. Sadaffaa immoo rogi maali? Rogi aacaa. Rogi aacaan walitti dhufoo roga maaliiti? Roga daaffaati jechuudha. Roga daaffaati jechuudha. Eeshi. Kana malees kofoota walitti dhufoo taanes haa baafan addaadhaan. Kofi aan walitti dhufoo kofa maaliiti? Yookaan walitti galummaa kofa maaliiti? Kofa daatiin jechuudha. Walitti galoodha. Kofa daatiin jechuudha. Kofi baan walitti galoo kofa maaliiti? Kofa eeti jechuudha. Kofa eeti. Kana malees kofi caan walitti galoo kofa maaliiti? Kofa faata jechuudha. Gama kofaatiin kunooti. Kana malees rogoonni waliif proportionaalii ta'an ammoo rogi aabaan jala maanii? Daa'ee walqixa isuma kana jechuudha. Baacaa jala maanii? Eeffaa jechuudha. Aacaa jala walqixa idduma kanatti walqixa bakkatti hanqate natti fakkaate. Aacaa jala daafaa jechuudha. Akkaataa kanaadhaan jechuudha. Kunooti isaan sadiin kanaa yoo dhugaa ta'e kan soba ta'e ammoo isaan sadiin kanneen keessan sirriitti hubadhaame sirriitti ilaalaa. Ana ammoo deebii qofa baasa waan kanneen hunda ilaalee jiruudhaaf isan ammoo sirriitti ilaala. Kun fa'aadha jechuudha. Isan dongorsiin fa'aadha. Kun ammoo daadha jechuudha. Amma gara filannoo keenya ta'a jechuudha. Aabaan akkuma jalqaban aabaan daa'een inneera. Sirriidha kunis. Eeshi baacaan aacaan daafaan inneera. Sirriidha kunis. Baacaan ammoo maan hin jenneerra? Eeffaan inneera. Kunis sirriidha. So aabaa jala daa'een aacaa jala maaniiti? Daaffaat inneera. Kun ammoo baacaa jedheera. Kun dongora jechuudha. So deebiin keenya isa daarratti jiruudha jechuudha. Armaan gadii keessa lakkoofsota intijeerii kan ta'e kamidha? Kun lakkoofsa maaliiti? Lakkoofsa raashinaalitii intijeerii miti. Baafdaan hin jiru. Amma akka keenya baafdaan waan hin jirreef isa caa kana filannaa jechuudha. Isa caa negatiiva 15 lakkoofsa intijeerii waan ta'eef jechuudha. Gaaffiin inni jaaffaan immoo rogsadee aabaacaan walitti galoo rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e rogi aabaa meeqadha? 4 seentimeetira. Rogi daa'een 12 seentimeetira yoo ta'e reeshoon bal'inaa rogsadee aabaacaa fi rogsadee daa'eeffaa hammam ta'a jechuudha. Reeshoo maaliiti? Reeshoo bal'ina. Bal'ina osoo hin taaneeti reeshoo maaliiti? Reeshoo bal'inaatii jechuun nu gaafatamanii jiru. So akkaataa kamitti dalagnare? Yoo dalagu jalqaba reeshoo bal'inaa foormulaa isaa baafan. Foormulaa isaa yoo bal'inni jiraate A1 over area jechuudha. Area 1 over area 2 equal S1 jechuun dheerina jechuudha. Dheerina tokkoffaa jala dheerina meeqaffaa? Lammaffaa innee bal'ina waan jedhuufi maan goona? Square tolchina jechuudha. Lamaan jechuudha. Square tolchina. Jenna equal reeshoo bal'ina waan ta'e kee square jechuudha.
yoo naannawaa barbaanne ammoo perimeter 1 over perimeter 2 ايش achiin booddee maan goona S1 over S2 godha over S2 achiin booda K qofa innaa jechuudha. So amma kan nuu kennamee jiru kennam kenna haalaan nume kennama aabaan 4 seentimeetiraadha. Aabaan meeqadha? Aabaan 4 seentimeetiraadha. Daa'im meeqadha? 12 seentimeetiraadha. So kallattumaadhaan maan jenna area 1 area 2 S1 square over S2 square equal ishi akkasin kun dhaabbatti teessa jechuudha. So kun dhaabbatti teessa waan ta'eef maan tolchina A1 over A2 S1 meeqadha 4 seentimeetiraadha 4 seentimeetira square jala kaana 12 seentimeetira square tolchina K square enna meeqa ta'a kun 16 seentimeetira square ta'a 16 seentimeetira square jala meeqa 144 seentimeetira square jechuudha. So area 1 over area 2 K jechuudha K square jechuudha. So 116 jala 144 seentimeetira square dha jechuudha. Amma maan goonaan salphisna jechuudha. Lamaadhaaf yoo hirru meeqa ta'a 8 ta'a. Lamaadhaaf yoo hirru ammoo kana ammoo meeqa ta'a 72 ta'a. Ammas salphisa 8 lamaadhaaf 4 ta'a 72 lamaadhaaf 36 ta'a. Ammal salphisan salphata meeqa ta'a tokkorra 9 ta'a jechuudha. Seentimeetira maaniiwwan square seentimeetira square jechuudha. So tokkorra meeqa tokkorra 9 seentimeetira square jechuudha. Yoo isaaniif hin galle irra deddeebi'a ilaalaa jechuudha. Deebiin isa baarratti jiru kanaadha jechuudha. Nashi kanneen armaan gadii keessatti kamittuu rog-baay'ee ta'uu hin dandeenyedha. Ama rog-sadeel rog-baay'eedha. Rogoota sadiidhi ol kan qaban hundi rog-baay'ee kennaa. Rog-afreeril rog-baay'eedha. Rog-kurneer rog-baay'eedha. Isa kana jechuudha. Geengoon rog-baay'ee ta'uu hin danda'u jechuudha. Isa kanaadha deebiin. Nashi maan jedha kun lakkoofsa laakkawiiti. Kun lakkoofsa hundaati. Kun lakkoofsa intijeeriiti. Kamtu sirreedha. Amma maan tolchina lakkoofsi laakkawii citatuuta lakkoofsa maaniiti? Lakkoofsa hundaati. Lakkoofsa hundaas citatuuta maaniiti? Lakkoofsa intijeeriiti jechuudha. Kan jechuun maan isanii fakkaata? Miseensonni lakkoofsa jechuudha. Kan laakkawii keessa jira hundi lakkoofsa hundaa keessa jiranii. Miseensonni lakkoofsa hundaa keessa jiran hundi lakkoofsa intijeerii keessa ni argamu jechuudha. Ama argaman ure ni argamu. So ama deebiin kenna as keessa isa kam ta'uu danda'a jechuudha. So akkuma agartan iddoo kana hiriiree jira sirrii miti. Kana malees iddoo kana hiriiree jira kana jalqaba fidee kana jalqabaadha kanatu jalqaba kunis x'dha. Kana malees kana jalqaba fidee inni dhumaadha kunis x'dha. So deebiin kenna isa maalidha? Isa daarratti jiru kanaadha jechuudha sirriin. Eshi gaaffiin isa galaffaa. Reeshoo 6 gara 9 fi 10 gara yaa keessatti gatii yaa meeqadha? Kanaan dura kan kutaa 7 yommuu jedhu boqonnaa 3 waa'ee kana san barsiisee jira. Maangoona kun jaarra meeqa inna jaarra 9 hin dhuun dandeenya. Jaarra meeqa 9 walqixa 10 irra yaa ennaa jechuudha. Akkaataa kanatti ilaalleerraa mee ilaallu. Jaarra meeqa? Jaarra 9 walqixa meeqa? 10 irra yaati. Hin salphisne yoo salphatu ta'e. Yoo salphanne akkasumaan kenna. Waan salphatu kun meeqa ta'a? 2 ta'a. Kunoo 3 ta'a jechuudha. 2 jala 3 walqixa 10 jala maanii yaata jechuudha. Maan tolchina?
kiriskroos goonee baay'isna jechuudha. So lama baay'isuu yaa lama yaa walqixa sadi baay'isuu 10 30 jala meeqa lama jala lama jechuudha. Lami lamaadhaan badaa 32dhaaf yoo hirru meeqa ta'a yaan kenna 10 fi 5 ta'a jechuudha. So haa mirkaneessinu mee 9 jala meeqa inneera 6 jala 9 10 jala meeqa 10 fi 5 jechuudha. Eeshi 5 dhafiira meeqa ta'a 2 ta'a 5 dhafiira 3 ta'a 3 dhafiira 2 ta'a 3 dhafiira 3 ta'a. Amma deebiin kenna maana sirriidha jechuudha. Deebiin kenna meeqa arganne gatii ta'an 15 arganne jechuudha. Gatii ta'amu osoo hin taane gatii yaa meeqadha 15 arganne jechuudha. Caarratti jiru kanaadha jechuudha deebiin. Barnoonni keenyadha kanuma fakkaata jechuudha. Chaaneliin kun chaanelii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchaa. Gaaffii yaada qabaattan garaa koomentiina na beeksisuu dandeessu. Hanga xumuraatti waan na hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo birootiin hanga wal agarruutti nagaan naa tura. Naa jiraadhaa.